الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة العلق، سورة العلق جأمت، وتسمى سورة نملين يا ممتي سورة اقرأ جيتشو يا ممتي. سورة وني سين رادبة تدراتي وحي درة إرجما ربي رتي بوفمو رايا سويتي إيغنا ilmi namaa kun hoggaanii fi qabeenya harkate hedduu hedduu xabii'uma isaatirraa mataa ol qabeeti nama isaa gadii kana hedduu miidhuudhaa fi ifdhaaduudhaa fi waan adda addaa kana keessa daanqaa keessa tarkaanfata nama rabbi sodaatu malee jechuudha dubbatti. Eegasii seenaa qissaa namticha shaqiyyii hongawa Abii Jahal nama jaanii salaata ergamaa rabbii salaaturraa akkaataa inni itti dhorke san dubbatti. Suuraan tun dura wani jalqabdeen arjummaa rabbii tola rabbiin oole ergamaa rabbii irratti waxyii tana buusuudhaan mu'jizaa zalaalam teessuu taate tana isaa gaara Hiraa'a bakka jedhamtutti rabbii isaa gabbaru jiru achirratti itti buusuudha rabbiin dubbate. Eegasii jallina ilma namaa kana hoggaa waa harkate cuftummaan ilma namaatu nama rabbi sodaatu malee nama jallaa ta'uudha dubbate. Dhumarratti suuraan tun wanni isiin dubbattu baay'ilama seente sodaachisuudhaan nama kaafira hongawa irra jabaa qixaaxaatiin yoo haala jallinaa isaa kanarratti kadawaamu taate. Akkasitti suuraan akkanaa irraa dubbatti gabaabdumatti. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ قرئي يخالو دبسي باسم ربك مقا ربي خيتيتين غرغار صفتها هلتاتين مقا ربي خيتيتين غرغار صفتها هلتاتين قرئي يخالو دبسي الذي ربي سنو خلق خؤومي مال وهند خؤوم خلق يكون كن وانو مؤوما إساتي هند وان إسا مالي جريجو ملايكة رأي قالي المانا ما قوتو تتيانسي جني تتيانسي وان دكي في سمي تربان كيسا جرو هندا ولك أبيجو خنا هند خؤوم دنديتي ساتي وانا ماندورا دبري مالي إرلا لكولا خلقني أومي الإنسان إلمنا ما خناني أومي من علق إيجا إتتاراي أومي إيجا إتتاراي أومي إيجا كرر الرأي تاو قدامي سادو برتي خنا الرأيتو تلان تلقاني في ديني جيا خنت رفي طهارتي إيجا سي jaarsa isiiti hojii yoo qunnamtii goote idnii rabbiitiin yoo rabbiin ka fedhu taate ilmoo yoo garatti hafte bishaan dhiirarraa ba'u kuni guyyaa 40 taa'eeti eega guyyaa 40 taa'een boodatti dhiiga jijjiirama. Sanirraa akkasitti xiqqoo xiqqoon idaachaa idaachaa deema jechuudha. San dubbate amma waan ilmi namarraa uumame. Iqra qara'ii وربك ربك الأكرم أرجادا أرجادا ربك مقا ربي خيتي أرجا خنان حالة غرغار صفتا تاتين قرأي ربك أرجادا أرجو ما إسات الرأي إلمنا ما خنا قلما وبريسو في دبسو برسيسيجو الذي لا ربين أرجان سنو علم أكان قبرسيس بالقلم قلما وبريسو وان قلما بري فمدبسو علم خيساو أكان برسيسي نبرسيسي الإنسان إلمنا ما خنا ما لم يعلم وان إنهم بين برسيس. Waan inni ammaan dura hin beekne barsiisa Rabbiin. Akkaataa adda addaatiin. Laala waan dur hin jirre cufa. Dur aslii bilbilli kun hin jiru. Bilbilaan dhufe haada tokko haada qabu. Eegasii haada hin qabne itti aane, kompiitaraatti aane, makiinaa, xayyaara. Teknooloojii amma adda addaan gurguddate tana hunda laaliga. Eenyu barsiise asliidatti rahmaanumaatiitu barsiise jechuudha duuba. Kana hunda rabbuma ka barsiise. Kallaa aboo taa'i yaa ilma namaa jechuudha amma. Akkuma walii galaattu taa'i kallaa dhoorgame. Yaa ilma namaa dhoorgamii taa'i. Maal rabbii tokkicha akka furuurraa qaalii rabbii diduurraa taa'i. Innal insaana ilmi namaa kun jee rabbiin xabii'a isaatirraa nama rabbi sodaatu malee jechuu dhugaadhaan. La yaxgaa jallataadha. Qaalii rabbii didaadha. Ilmummaan namaa kun cuftuun daangaa rabbii kana tarkaanfata. Fedhinnaa lubbuu isaa jala deema. Boonaadha rabbii isaa mataa ol qabaadha. Dhiiroo maaliif akkana ta'a jennaan mee dhaggeeffadhaa mata keenya. Arra'aa sababaa arkeef jecha huu ilmi namaa san istaghnaa nama dureessa ta'uu waan if argeef jecha hedduu jallata jedhuudha. Yaa uummata keenya qabeenyi rabbii tokkicha keessa sodaachuun hin jirre hedduu hedduu 99% jechuu ni dandeenya. Nama jallisa duuba. Irra hedduun namni akkana jallatu namuma qabeenya qabu dhiiraan qabii dubartiidhaanis qabii jechuudha. Keessaafuu dhiirti. Hedduu dhiira irratti wanti tun hedduu qubatti kilaatti duuba. Inna ilaa rabbika bargaruma rabbii keetiiti yoo kana boontee qaalii rabbii diddee olii gad hangam feete utaalaa ooltees yoo mootummaa qabaattee mootummaa saniin nama miiti. Yoo qabeenya qabaattee qabeenya saniin nama miiti. Badii adda addaa dalaydees ilaa rabbika garuma rabbii keetiiti arrujaa deebi'iin. Garuma rabbii deebi'u teessa. Akkana jechuu kana keessa uummata keenya akkuma ammaan dura dubbannetti sodaachisuudhaatiitu keessa jira. Qooyi akka abbaan ilmoodhaan jiru boo haya waan feete dalagi galgala bakkuma takkatti waliin gallaa. Bara masiintuma hin jenneen ilaalame jecha kana ilaalame jecha ajaa'ibaati. Jecha Oromoon gartee hayyoonni lafa kaa'e. Abbaan ilmoo guyyaa hoggaa isaa badii adda addaa dalagu hoggaa arge awoo haya qooyi galgala manuma tokkotti waliin gallaa jeen. Takka haadhaa jaani takka abbaa jaani. Situmnaan hin jenne ma bakka tana keessatti walaakin mucaan xiqqaan kun ni beeka uumumatti abbaan kiyya kun nan dhiisuu galgala hoggaa gale. Ummaan tiyya tun nan dhiiftu jechuudha beekan. Dafee galgala yeroodhaan galee huccuu mataadhaan marata duuba. Kasiintuma hin jiiniin natuma jechuurraa beeka. Waan akkasii jechi kanaa kun. Qooyi inna ilaa rabbika garaa rabbii keetiiti arrujaa deebi'in. Egaa qaalii rabbii diddee kana quuftee waan rabbiitii nyaattee dhuydee waan fayyada dalagde kana garuma rabbiitii deebiin kee. Ara'ayta aboo meenaa odeessi yaa Nabi Muhammad taak. Ara'ayta si odeessuu mee oduu ajaa'ibaa. Mi'a wanni dhageen iddoo haftee si odeessuu taak lama. Ara'ayta oduun sin geenyeehi hin dhageenyeehi. Laalama hiikkaa sadeen tararra ara'ayta jechi jaamu kuni jecha boodaa kanaatu irra bareedaadha. Irra gaariidha irra munaasabaa qaba. Ara'ayta jechuun hin dhageenyeehi jechuu. Hin dhageenyee laata rabbiin maal naa himuu deema. Qaamaa qalbiitti deebiftee dhageeffachuu jechuudha. Ara'ayta hin dhageenye oduun sin geenye maal TV'n akkana akkana waan jee hoggaa jette akkasuma namni kun qaamaa qalbiidhaan dhageeffata jechuudha. Alladhii isa takkaa'uu isii laala. Isa hoggaa jiru kana uummata keenya akka gaarii naa hubadhaa. Isa jechuunis isa yoo jee fakkeenyaaf amma isa jechuun dhiira dhiiratti akeekamee dubbatama isa hoggaa jedhamu. Isiin jechuunis asuma jala jirti. Dhiiraa fi dhalaan tun humna takka irraa uumaman uummata keenya qaama tokko waan takka bakka lamatti addaan baqeeffamte. Dhiiraa fi dhalaan wanni itti addaan tahaniin laala uummata keenya. Zaahira kanaaniin baala. Harmi dhalaa gurguddaa ta'uudhaa fi qaama saalaa qofaan addaan mallattoon isaanii adda taati malee Wahuma takka wahuma dhiirtii qabdu dhalaanis qabdi laala. Uumama keessattuu wahuma lameen tanaan addaan ba'an malee. Tanaaf ja'ame jechuu akka beekaman gartee keessaafu dubartoonni keenya nu laalchisuu dhiira malee kan jennu. Alladhii isa yanhaa dhoorku abdan gabricha kiyya idhaa yeroo sallaa inni salaatu laalaamee uummata keenya quraana kan akkaataatti akka bareedatti namaa himuu beeku laala. Amma sababaan quraanni kun itti bu'e Abuu Jahaliitiitu rasuula keenya salaata dhoorke hobbaatii gaalaa fuudhee irra darbee akka inni hin salaanne iddoo azaa godhe. Silaa ergamaa kiyya ni jaami hin jenne ergamaa kiyya. Maaliif hin jenne nama hunda qabatee jechuudha. Yaa uummata keenya rabbi haa qajeelchu nama tokko tokko jira wallaahi namni nu hime nama jaartii isaa dhugaa isiin salaatu akkana qabee fonqol godhee sijaajaa irraa darbu fa'aadhaa jira. Namuma islaamaa ta'e kunis sanuma jala seene jechuudha beekadhu laalamma. Namni haala akkanaa kana dalagu kunis sanuma jala seene. Abdan gabricha kiyya idhaa sallaa yeroo inni salaatu. Ichumarra dhaabne. Asumarra dhaabneeti irra deebina insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ قرئي يوخانو دبسي باسم ربك مقا ربي خيتي تنغرغر صفتها حالتاتين قرئي يوخانو دبسي الذي ربي سنو خلق خؤومي خلق خؤومي وهند يجو خلقني أومي الإنسان المنا ما خنني أومي من علق dhiiga ititaarraa uume waan nam sadiin ta'in laala bakka tana hubadha nama sadii malee waan nama sadeen san hin tahin ilma namaa kana hunda rabbiin dhiiga ititaarraa uume. Namni sadeen eenyu yerre Aadam abbaa keenya alayhi salaatu wassalaam. Aadam biyya irraa uumame dhiiga irraan uumame takka lamada Hawwaa haadha teenya rabbi isirraa haa jaalatu. Hawaa fi Aadam kabajaa gurguddoo qabanii barnu biratti. Sababa isaaniitiin addunyaa tana gubbaarra teenyee akkana lafaan lafnaa beeka. Hawwaan abbaa keenya irraa uumamte Aadam cinaacha jallaa gama bitaa kanarra. Lama sadaffaan Ciisaa ilma Maryam. Ciisaan ilma Maryam kun rabbiin tahi jeenutu bakkanuma taasisee uumame malee dhiiga ittisaa kanarraa hin uumamne. Jarri sadeen kun hin uumamne dhiiga ittisaa. Waan jara sadeen kana malee jiru cuuftinuu dhiiga ittisaarraa uume ilmi namaa kan hunda rabbiin. Iqra qara'ii dubbisi. Warabbuka rabbiin kee bar al-akram arjaadha. Rabbiin kee arja. Arjummaa isaarraahi ilma namaa kan akkanatti uumee bareechee riskii adda addaa hunda kanneen bakkana jiraachisaa jira. Alladhii rabbiin kee arjaan sanuu allama khabarsiise bilqalam qalamaan waa barreessuu waan qalamaan barraa'e dubbisuu khabarsiise. Allama jedhee ni barsiise akkam barsiise al-insaana bar ilma namaa kana maa lam ya'lam waan inni duraan hin beekne barsiise. Faranjiinis ilmoo namaati bar wayi dhakaarraa uumamte. Bifumaatu nu adda malee haadhaa fi abbaan keenya tokkuma. Faranjii tana haadhaa fi abbaan keenya tokkuma waruma qaalii rabbii dideerraayi. Arabniinis akkasuma diimaa haa ta'u malee gurraachiinis rabbumaatu uume. Cufa ilma namaa kana hundaa'u akkana waa barsiise duuba. Duuba ilmi namaa kun rabbiin akkanatti dhiiga ittisaarraa isa uume riskii adda addaa isaa kanneen tola itti oole yaa rabbi qaalii kee hin godhu jeeni duuba. Hoggaasanii taa'ii jeena qaalii kee siin godhu jennaani kallaa taa'i. Naamusa kee godhadhu taa'i. Badii adda addaa ta dalaydu tanarraa taa'i. Innal insaana jedhamu laal ilmi namaa kun jee yaa bani Aadam laalaame. Ana akkanatti isaan uumee maniyyiirraa eegasii dhiiga ittitaarraa akkana tolchee isaan uume kanatti mataanatti ol qabatee qaalii kiyya didaa jedhe. La yaxgaa jallataadha. Ni jallata jedhe osuma beeku jallata jedhe. Maaliif jallata jedhe hedduu wanni isa jallisu sababaa itti ta'e Arra'a sababaa arkeef jecha huu ilmi namaa sani istaghnaa dureessa ta'u sababaa if arkeef jecha hedduu jallata jedhuuba. Yaa uummata keenya namni hoggaa qabeenya argate sagalee dur hin dubbanneen dubbata laala. Deeminsa dur hin deemne deema. Deeminsi dur deemu gaafa miskiinummaa deemuufi eega qabeenya argate deemullee adda. Ni beektan gaa isin gaa isin beekanarra duuba. Warra biyya faranjii kana dhaqee doolaara sumuuniin xiqqashoo keesha seentee ichi as deebi'e kana akkatti deemu haasawa inni gartee afaan faranjii kana keessa fiffidu qabiyyaa kanaaf qabiyya teenya jiruus akkasuma. Qabiyya tana jiruus haasawa umrii isaatii waliin hin deemne haasawa. Umrii isaatii wajjin bara uummata keenya haasawni kun umrii namaatii wajjin deema beeka. Haasawa manguddoo namata 50 fi 60 haasawitu jira. Haasawa ilmi dardaraa xiqqaan haasawutu jira. Ammallee ni yaadala qissaa takka amata 35 moo 36 dura. Nama tokko magaalaa teenya keessatti zamana san keessatti dalagaa bareedduu takka nama jala dalagaa maallaqa bareedaa argachuu ture. Isaaba qarshii 200 300 gaafa dargiidha. Doolaara 150 jechuudha maallaqa ammaa itti hoggaa doolaara deebite. Duuba namni kun qabeenya ajaa'ibaa hanga sana argatee maallaqa mana taaziyaa tokkotti manguddoon walitti qabamtee bakka umriidhaan nama xiqqaadhaa ichi qaxxaa hulaa tana jala. Manguddoon manni guutetti haamaa ichi ol teessi manguddoon. Manguddoo deeraa teessee ichi guddoo ichi teessu tana ichi qaxxaa'ee sagalee isaa humna isaatii oliitiin ol fuudhee dubbate duuba. Duuba namni kun hayyuudhaa beeka. Namni yoo maallaqa dhabees hayyummaan dhabu duuba. Maallaqa argachuun hayyummaa sin gootu. Dhabuunis hayyummaa siraan ooftu. Duuba hoggaa inni sagalee waan haasa'u duriin haasa'u inni kana ifii ol dabree haasa'e namni tokko maal jeen nama hayyuudha. Yaa abalu jeen haasa'u jeen ol fuudhi sagalee. Sii miti arra haasa'u kiisha keetiitu akkana si haasa'isiisaa jiraati akka feete sagalee ol fuudhi haasa'u jeen duuba. Nama dureessa ta'u hoggaa ifa ilmi namaa kun hedduu baxaraan uummata keenya rabbi nu haasattaru. Ara'eeta meenaa odeessi takkaa'us hin dhageenye ara'eetaan kun hin dhageenye oduun sin geenye alladhii isa yanhaa dhoorku abdan gabricha kiyya idhaa yeroo sallaa inni salaatu gabricha kiyya gidee inni salaatu kan salaata irraa dhoorku san mee hin agarree jeenati maal jechuu akkaanan isa godhe jechuu akkaanan booddee isa addunyaa tanarraa isa itti galche akkaataan isa itti xiqqeesse agarte moo agarree hin agarree yoo jettee arkuu baattu dhageeyi jechuudha akka isa jirarree. Kunoo si himne anaa si hime ana rabbii hin kijibne si himeeti dhageeyi jechuudha. Akkaataa itti xiqqeessee rabbiin gaa Abu Jahl seenaa isaa fokkottuu seenaan fokkottuun lafaa kaafoggaa kaafamte Abu Jahl irra dubbatamte. Abu Lahab irra dubbatamte. Walid ibn Mughiiraa irra dubbatamte. Uummata gurguddaa mujrimtoota ergamaa rabbii dura dhaabbatee kan akkasuma uummata keenya ammaas namni waan fokkottuu dalage namni waan badii dalage arraa seenaan isaa fokkottuun akkasuma dubbatamte isaan qofan seenaa jechuudha. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Iqra qara'ii bismi rabbika maqaa rabbii keetiitti gargaarsifataa haala taateen qara'i. Alladhii rabbiin keessanuu khalaqa ka uume. Maal waa hunda ka uume jechuudha. Khalaqa ni uume. Maaliif ilma namaa dubbatee jennaan uummata keenya ilaalaa bakka sanatti kabajaadhaa fi sadarkaa itti godhuudhaaf jecha dubbate malee sila jinniidhaas numa dubbata. Jinnii ka uume jee. Ilma namaa kana rabbiin kabajaa guddoodha kanneef. Kabajaa rabbiin kanneef isa walaakin ifirra wallaaleeti baxaraanee waan biroo dalage malee. Khalaqa ni uume al-insaana ilma namaa kana min calaq dhiiga ititarraa uume. Dhiiga ititarraa uume. Gadameessa dubartii keessatti walitti qabe. Iqra qara'ii dubbisi. Warabbuka rabbiin kee al-akram guddaadha yookaan akram jechuun arjaadha jechuudha. Akramiin arjaadha rabbiin kee. Alladhii rabbiin sanuu rabbiin arjaan sanuu jechuudha. Allama khabarsiise ilma namaa kana akkaan bilqalam qalamaan barreessuu khabarsiise. Allama ni barsiise al-insaana ilma namaa kana ما لم يعلم وان إنهم بين برسيس وان أدى أدى وقومات تكنولوجي نما قدتي خان كلا تاي ناموس غردو تاي هم بطرانيني هم قوفيني إن الإنسان جي أمو إلمنا ما خن لا يطغى نجلتا تقاو جلتا دا إيرافي الأنسانيتو جلتا مالف جلتا جنان الرآه سببا إفر كيف جج استغنى دريسته سببا نما دريسته إفر كيف جج جلتا إن إلى ربك أبو غرم ربي خيتي دي تاي الرجع ديبئي إيغا دوتي لغرم ربي ديبو تيسا أقنا قوفتي من مانا دانغان تركان فتيني تاي أرأيت أبو سنجينيه أدون أدون سنجينيه تكاو هندجينيه الذي إسا تكاو إسي ينهى دوركو تكاو دوركيتو عبدا قبري خية إذا يرو صلى إني صلاته إيه فصلاة يرو إني صلاته نمر أوركوسن إن أجره يو أرك تجربة باته سيف مناتي تجيفتو ويني دوبا وما تخينا سوران توني جباب دمتي أقوم ريبون دنا دوبنتي أول قرآن ربي ترى سوران بوفم دتامي جنان سورة اقرأة اقرأ جتشوتناتي تبوفم سوران تمالي نو أججريمة وبرجون بؤا قدو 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 قبل كنا مقرسيف كيسافو وادبسون وبريسو بيخوفي وادبسو بيخون أكانت صدركا قدو ربي برقب ديسي المنا ما برقب ديس لا لا نما وابرتي في نما وانبرتي بيجي فرنجي خيس لا لا ميكو متو سنة دامبات ومدغي نمني كمبيوتر وبريسي وانا خطبو بيخ نمني قلمه وابيخ كرسي رتايت مصوت لافتو الدلجة كرسي لا لقنا الشركة جتو دل مطار رقاي قنا الشركة جتالا قوان قد واخطبون بيني قواب الرئيس من بيني لا لا قولي دلق قولي ايجا غنما بي إلى قلقلة دلق وبليقية هدو تعب ملالا الدنيا مدن رتو الدان جريتو نمني وابرتي بي نمني وابرتي وابرتون هنقمتا كان قيسين بواق أبدو سوران تنمت أول قرانا سمي تربا أولي إرجما ربي إسا غارة هراء خيستي ربي إسا قبرو سوران تون إسا ربوتي أكا وابرتو وانجبدو توسي نمغرسيس لمتى سوراتنا خيستي ربي المنا ما خنا أمو إسا دبتي لا لا أمتي خين ربي المنا ما سيغوريسي أمون ترون نعمة ربي لا تكا تدرات أقلي سيخني تلمداتو المنا ما سيغوري إسلام سيغورو نيما لمداتي إسلام سيغوري ربي إفسي بيسيسو نيما لمداتي لا لا صدفان أما اللي وني ربي ندبت سوراتنا خيستي وني تنو أجي ربي إنك أرجع ده أرجو ما ربي تنا ندغميني يجي شو دايما دوبا سيقلتي أرجو ما ربي خنا هندغميني إيه نما يدودو أرجو ما ربي خنا هندغما إيه نما يدوتيدو أرجو ما ربي تنا هندغما تنابو ربي أرجو ما أبو خنا هندغميني يجي هميجو أسمع بدي دلقو ربي يرو تكتا كلمة ما خنا لا لا طلع داد تقول نمني قوان كانوا ربي غرت إيسا جالته جالة لساتي بجيكا طلع داد تقول اتفاقات دوبا تناف جباب دمتي سوران توني وني سنتنو يجوانا كنا خنا علمنا ما خنا ماس قوفي قوفي قادان قاتل كان فده gara rabbii tokkichaa deebuu isaa akka beeku dinniinaa keessa jira ammaas. Gam tokko wayii laal waa barachuutti ajajuudhaa keessa jira. Wanni itti nama ajaju. Gama kaaniinoo quuftee malmaanaa daangaan tarkaanfatanii gama rabbii deebitaa jee sodaachisuudhaatiitu keessa jira. Si galtee sodaachisuudhaatiitu keessa jira jechuudha. Namni yoo namni malmaanaa daangaa tarkaanfatee daangaa yoo tarkaanfatu taate ربي أوكي الراخاص يكودا هي دوبا قد إن شاء الله سمر نامنا وروان لقيتي فايدة مربي نابي سنة ربي نواقوله إن شاء الله ركبا ساعتي.